Akkana boo Khadiir Martuu, Waboo Force. Khadiir Martuu si malee leenca haati deesse. Thank you so much. Anyway, akkam jirtan? Jirra jirtu? Kuni Haji Xinxalaadha. Kara Daalaas deemaa jira anaa fi Ahmad Asaboot. Qaasim na hojii jira. Guruppiin lamas deemaa jiranii. Arraan tana Piroofeesar Maraara, hayyuu keenya Dooktar Maraaraa simachuuf deemaa jirra. Qophii Daalaas jira. Sa'a 2tti warri Daalaas akka nafne, warri Austin, warreen San Antonio jirtan hundinuu qotta ni simannaa. Dooktara keenya, manguddicha keenya ni simannaa. Waan nuu fidanii dhufanii achumaan gaafannaa. Anyway, sagaleen hin jirtu. Sagaleen hin jirtu. Sagalee, sagalee, sagalee. Sagalee eegame, wanna earphoneiitti naqadha. Mee sagaleen hin jirtu? Kanaafuu zamanni zamana wobooti, barri bara wobooti, Oromoon asumaanuu Siifan Hassan arrallee Oregonii misaboo? Yeah. Oreganitti arran tanallee meetira mee 5000? 5000. 5000 injifattee jirti. Barri hawa booti, barri ha Oromooti, 5000n arrallee injifattee jirti. Asumaanillee obboleettii teenya Aadde Najaat Hamza, Najaat Hamzaallee kalee itti dubbi himtuu idila addunyaa Waraana Bilisummaa Oromoo taatee muudamtee jirti. Congratulation, dirqama sirra kaayame akka baatu abdii sirraa qabna. Sagaleen hin jirti? Thank you so much. La miqanyaan dhuftee gaata sagaleen hin jirtu jetti. Jala kasio. Sagaleen ni jirti. Okay. Thank you so much. Thank you so much. So kanaafuu Adde Najaat Hamsa bakka si fakkaattu argattee hedduu si gammannee jirra. Ati duraanuu qabsootuudha. Ati duraanuu waboodha. Immoo jijjiirama waboon agarsiisaa jiru, lafarratti jijjiirama hojii inni agarsiisaa jiru waa meeqa argaa jirra. Kun waan guddaadha, jabaadha. Dheengadda Jaalmarroon hoogganaa Waraana Bilisummaa Oromoo ta'ee filamuudhaan Qubee Generation itti aanaan isaa akkasumatti warreen aangoo gurguddoo argatan, ijoolleen jajjabaatan, jabaadha, waan gaarii dalagaa jirtan. Hedduu isiniin boonnee jirra. Qabsoon amma booda kami ooytu, qabsoon amma booda ka tolte, hedduu isiniif boonnee jirra jechuudha. Kanaafuu jabaadhaa, injifannoon isin agarsiisaa jirtan karaa Gujiirraa karaan Finfinnee seenu cufamee jira. Ammallee dheengadda warshaa sukkaaraa Itoophiyaan qabdu guddichi Fincaa'aa ka jiru, Wallagga keessa ka jiru, innilleen galii tahee jira Waraana Bilisummaa Oromootiif. So qabsoo jabaa deemaa jira. Waan gaarii deemaa jira. Waan hamilee namatti horaa deemaa jira. We are really proud of you. Jabaadhaa, ijoolleen Qubee Generation, warree ammaan tana qabsoo tana abbootii irraa fuutanii itti dabartanii gaggeessaa jirtan, jabaadhaa. Nutillee warri biyya alaa jirrus isin wajjin jirra. Silaaga Taayyeen akkuma waliin beeknu Taayyeen Dongoraa hirriba dhiisee jira, kaadireen hirriba dhiiste. Warra miigii lolaa, taankii lolaa, zuu 23 waan meeshaa gurguddaa san hunda gannaqanii, waraana jabaa amata meeqa muuxannoo, waraana Ruwaandaa deeme, waraana Soomaaliyaa deeme, waraana ittisa biyyaa Itoophiyaa waliigala diina san facaasanii, Republican Guardii facaasanii, poolisii federaalaa facaasanii, hunoo arraan tana manguddoo hawwan ummata ifiifuu jiruu isaanii nagaan jiraatu jiru, ifiifuu namni dalagatee waan nyaatee dhabe kana, koottaa juuntaa ofirraa dhorkitanii, koottaa shanee ofirraa dhorkitan jedhanii ummata ispoortii daleessisaa jiranii. Ummata dhiisaa, ummanni guyyaa itti aanu istiraapoo fuula afaan ka'u hirriba. Ummata hirriban kutina yaa jedhe keenya. Ummata mudhiin caccabsina. Rabbi sodaadha yaa Taayyee Dangoraa, ummata dhiisaa. Mee isin waraana makkalaakayaa Ruwaandaa dhaqee Somaaliyaa nagee eessaa ture san kasuun dadhabe, mee amma qotee bulaan kiyya mee maal godheeti amma dhoorkuu danda'a ummata kana yaa jara keenya? Ha? Akkam godhee dhorkame? Sanuu kaan bumaahuu baasii itti neexan dhabdanii qeerroon isin jalaa Waraana Bilisummaa Oromoo galte. Qeerroon isin jalaa dheessinaan haadha abbaa isaanii fuutanii trainingii koottaa fudhadhaa, koottaa shanee dhoorkitanii jettan jechuudha. Eh? Aboo jaran, aboo numa rakkanne. Aboo edaa namni edaa የቸገረ እርጉዝ ያገባን baanan san dhugaa edaa. Keessattuu kaawwataa sanii maal? Kagalaanni fuudhe hoomacha qaqqabataa jaanan san bara numa agarre nuti taayyee farratti garre jechuudha. Hay waraana jabaa san erga facaaftan, erga kaan harka kannee, kaan ajjeefamee, kaan dhume booda, ummata nagayaan dalagatu koottaa ispoortii godhaa shaneef irraa dhorkitanii qawwee isin dhechifna gideettan xiqqoo naman dabbaru jara keenya. Yaa qabi sanuu ispoortii kaan achi ilaala, kaan gamas ilaala, kaan mudhii qabata, kaan achi qabata. Ummata dhiisaa, ummata hin darrinaa, rabbi sodaadhaati yaa taayyee. Hay abiyyuma aangorra dhorkuuf ilmi namaa dhumuu qaba ardii tanarraa. Way ajaa'iba, barana fitinaa garree abbaleessu. Ati hundaafuu hayyee warri hidhachiistanis haa hidhatu, yoo hidhate maal qe'ee teenya eeggata jaa'eetuma achumaan isinuma ofirraa eegaa. Bareedaa, hidhachiisaa, waan gaariidha. Inuma kana keessa bilchaataan hedduu jira. Maallaqaan bitachuurra isinumarraa fudhatee hidhatee guyyaa kaan isinuma garagalaa jechuudha. So kana jabaadha, wal agarra. Arraan tana Oromoon addunyaa guutuurra jirru haruma hundaanuu qabsoon teenya cimtee fufuu qabdii. Lafarratti humnaan, addunyaarrattis karaa adda addaatiin, dippiloomaasiinis, haruma dandeenyu hundaan qabsoon amma tolaa jirti. Aanan amma baaduu raafame kun dhadhaan keessaa bahuuf deemaa jira. Jabaadha. Qaasim, yaada qabdaa, maal jetta hoo? Egaa ikonomii dadhabsiifne. Hiriirri nuti waggaa 2 dura, 3 dura akkanatti DC bahaa turre sun arra dalagee firii isaa agarree jira. Mindaan irraa dhaabbatee jira. Irdaataan irraa dhaabbatee jira. Hunu Abiyyi dheengadda Turkii gizee dhufu akkasii fuulli gurraachee, Abiyyi dur hin fakkaatu, mirqaanan qabu. Abiyyiin kiyya gurraachee gaafa dhaqu kaadireen tiyya maal jette? Pa abo Abiyyi arraan tana Turkii dhaqee bakka meeshaa waraanaa nu bitee dhufaa, ammaan booda amma dhukkee irraa kaafna, shanee tana dhukkee irraa kaafna, TDF dhukkee irraa kaafnaa jechaa turan. Namichi gizee dhaqu namichi Turkii waan godhe jaan. Egaa nuti ni beekna, gaafa sanuu maal isin hin jenne? Live dhufnee gaafa aboo kaadiree tiyya hedduu hin mirqaanina. Chaayinaa fi Turkiin Ameerikaa duran dhaabbattu, isaan warra harka namaa tumu, humna ittiin qabanii dhaabbadhaan diddan. Akkuma nuti jenne gaafa kaanuun Abiyyiin kiyya waggaa xiqqoo ta'anii Abiyyi bar ni galee jaa, maal ta'e jennaan, "Thank you, my brother and sister Afrikaan" jee. Maali boo, Afrikaan sisterii maaltu fide? Turkiin dheyne ati. Lakki, namichi Turkii waan jee, walittiin isin araarsa jee. Maal irratti araartu fide duuba? Araara yoo araara taate Abiyyi maaltu Turkii isa geesse? Ameerikaanuu kadhattee dadhabde, Feltimaan biyya jira, maal gochuuf Turkii duubaa deema? So Abiyyi isin himne, Turkii fi Chaayinaan maal kiishaa qabda si ilaalti dura. Yoo fagaattee liqii sii kanniti, liqii sii kanniti, liqii sanuu haala kee ilaaltee jechuudha. Amma Itoophiyaa namni liqii waatti kannu hin jiru. Amma Abiyyitti eenyuun liqii kanna? Gizee ilaalan amma Turkiin gizee yaamtu, haya qawwee fee taa'ee meeqa qabdaa jennaani, lakki humaan qabu, yoo dandeesse irdaataa naa godhi. Yoo hin taane immoo liqii naa kanneenaan, lakki an liqii siin kannu, maalleenyiniin karaa Sulultaa fi Jinnijaankaa faabrikaa huccuu dhaabe sunuu investimentii sanuu akkana kippu gootuun fedhaa jeen jechuu namichi. Kanaaf yoo araara feete siin araarsa, akkam jetta Abiyyi jennaan, Abiyyi kiyya mataan dhukkube. Abiyyi nama siin araarsa jechuun hin fedhu beektanii. Aba kun olaala karaa deemaa jirra, Daalaasitti deemna. This is Sam Houston, guys, man. Siidaa waan seenaa qabu bira gisee keenya itti isinii banna. Sam Houston bira dabru jira. So kanaafuu siin araarsaa jeen jechuu namichi Turkii. Warri duraan akkasiin mirqaanee kaadireen tiyya laal akka Taayyee Dongoraa je'i hundi isaanii bar aboo Turkiin nama, Turkiin dhiira, Turkiin hunoo laal bakka namni bakka nama dhabnetti niin jira nuun jette jaan. Hin jiru wanni akkanaa, duraan isin niin jiran jenne Turkiin. Turkiin waaleta kee keessa meeqa jira jetteen, qarshii meeqa qabdee jetteen, hin qabu jennaan, hin qabdu ee haa gaa eegan qabaanne bakka yoo waa araaramtu noohii jetteen jechuudha. Akkasii ee Abiyyi kiyya ka duraan gurraacha medhaqe cilee ta'ee deeme jechuudha. Ay araara achuma dhufee tiwiitii silaa ka duraan beektaa silaa amma odoo silaa diilii wayii qabaatan bar silaa hirriiba nutti hin dhiisan, Abiyyi fi Taayyee firraa hin dandeenyu silaa. "Thank you, my brother and sister, African brother and sister, for being with Ethiopia," whatever jee tweet godhee jechuudha. Akkasitti ajandaa Turkii cufamtee jechuudha. Kanaafuu jabaadha, humni keenya, powerri keenya balance tahaan jiru, powerri keenya irra caalaa jira, balanceiin irra caalaa jira. Kanaafuu jajjabaadha, fuuldurri keenya ifa. Nutilleen akkasitti Profeesar Maraara wanni gochuuf deemaa jira. Ahmad, waan itti taatu qabdaa hoo? Waa takka akkasii har'a Ahmad shufeerri. Ha?